Akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya, tamsaasni BBC kallattiin isin bira ga'u amma eegaleera. Qabiyyeen irra soneeffannees waraana sodaachuudhaan jiraattonni Anfilloo irraa gara Gambeellaatti baqatan rakkina keessa jiraachuu. Namni shan kan du'e uummata keenya keessaa du'an, kan mana waldaa kiristaanaa keessaa gadi waamamee abbaa fi ilmi walirratti du'anii ilma si biraa ajjeesna jedhanii jennaan. Siidaan Haji Adam Saaddoo ijaaramuun hiika maalii qaba laata? Ilma isaanii gaafanneerra. Siidaan abbaa keenya irraa hin ijaarama jennee namni biraatiif hin yaadne, Rabbiin yeroo isaa eeggatee seenaa kana baase. Lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti rakkina keessa jiran biyyatti deebisuun harkifachuu ilaalchisees gabaasa qabna. Oduuf odeeffannoo gaggabaaboo biroos qabna, isinii dhiyeessuudhaan ani Hirphaa Gammachuuti, nu hordofaa. Mootummaan Ameerikaa dhimmi hidhaa haaromsaa Itoophiyaa irratti loogirraa bilisa ta'ee akka socho'u miseensonni gurraachi mana maree Koongirensii Ameerikaa gaafatan. Hidhi haaromsaa biyyoota hundaafuu bu'aa kan argamsiisu ta'us himaniiru. Baqqalaa Toomaa dabalee isinitti hima. Miseensonni gurraachi Koongirensii Ameerikaa Congressional Black Caucus ibsa har'a baasaniin baatilee muraasa darban sababa dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaatiin Itoophiyaa, Sudaaniif Masrii jidduu muddamni jiru hammaataa jira jedhan. Miseensonni kunneen biyyoonni sadan marii karaa nagaan waliigalteerra akka gahan, mariin kunis faayidaa gama hundaa haala eegee fi bu'uura qajeelfamoota idil addunyaatiin akka ta'u dhaamaniiru. Itti dabaluunis marii hidha haaromsaa keessatti taajjabdummaan hirmaachaa kan jiru mootummaan Ameerikaas ta'ee qaamoleen idil addunyaa kamuu bu'uura waliigaltee bara 2015 biyyoonni sadan mallatteessan qofaan loogiirraa bilisa ta'anii akka socho'an gaafataniiru. Gamtaan Afrikaa dhimma kana irratti gahee olaanaa bahachuu akka qabus hubachiisaniiru. Hidhi haaromsaa biyyoota sadaniifuu faayidaa qabas jedhan miseensonni gurraachi Koongirensii Ameerikaa. Rakkoo hanqina nyaataa, dhiyeessii elektirikii fi annisaa akkasumas walgeettii bishaanii biyyoota sadaniif hidhi haaromsaa bu'aa gaarii qaba. Dinagdeen biyyoota kanaas akka guddatu ni gargaara jedhan. Gara qabiyyee sattaanutti yeroo ceenu, Saawud Arabiyaatti lammiilee haala hamaa keessa jiran tattaaffiin biyyatti deebisuu yeroof akka gufate qonsiilaan Itoophiyaa Jiddaatti argamu har'a beeksiseera. Haa ta'u malee baqattoonni haala hamtuu keessa jiraachuu isaanii qindeessitoonni hawaasa baqattootaa BBCtti himaniiru. Daraartuu Amaloo dabaltee isinitti himte. Viidiyoon baqattoonni of waraabanii guyyoota muraasa dura BBCf ergan akka mul'isutti namoonni lakkoofsaan hedduu mana dhiphoo keessatti rukkatanii mul'atu. Yemen irraa gara Saawudiitti ji'oota 3 dura osoo qaxxaamura mana hidhatti darbataman. Dargaggeessa achi keessatti hidhame akkas jechuun haala keessa jiran BBCtti himeera. Mana fincaanii keessatti nu hidhan. Achuma keessatti nyaanna. Bishaanis achuma keessaa dhugna. Isayyuu bishaan guyyoota sadiitti gaaf tokko dhufa. Iddoo kana rafuun haa hafuutii ilaaluun illee nama jibbisiisa. Guyyaa tokkotti namoota sadiitu nu gidduu du'e. Akkuma balfaatti gatamneerra. Ammayyuu namni du'uuf ka'ee jira. Fala dhabnee jirra. Namoonni dhaamsa kana dhageessan adaraa nu gargaaraa, du'arraa nu baraaraa. Saawuditti qindeessaan hawaasa baqattoota Itoophiyaa obbo Mahaarii Balaay har'a wayita baqattoota kana ilaaluu dhaqanitti haalli qabiinsa isaanii akka hin geeddaramne himan. Mana hidhaa kana keessatti beelli, balfa keessa jiraachuun kan baratame ta'us namoonni dhukkubsatanii wal'aansa akka hin arganne dhorkaman jechuun himan. Kanneen rasaasaan rukutamanii fi miila isaanii keessa sibiilli galfames jiru. Dhibee daddarbaa ta'uu fi dhiisuun isaa beekamuu baatus fuula isaanii irratti wanti bahe waan jiruuf maallaqa wal'aansaaf walitti qabaa jirra. Rakkoon isaanii guutummaatti kan furamu garuu wayita gara biyyaatti deebi'an qofa. Loltoonni miidhaa akka irraan hin geenye itti himneerra jedhu. Guyyoota muraasa dura ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa baqattoota hidhaa keessa jiran gara biyyaatti deebisuuf yookiin iddoo fooyyee qabu akka tursiifaman hojjetaa jira jedhee ture. Haa ta'u malee qoonsilaan Itoophiyaa Jiddaa jiru lammiilee Saawudii keessaa baasuuf sochiin taasifamu yeroodhaaf akka gufate har'a ibseera. Namoonni mana hidhaa Saawudii keessa jiranis obsaan akka eegan gaafateera. Dhaggeeffattoota keenya, kan caqasaa jirtan BBC Afaan Oromooti, oduun gaggabaabsee isinitti himama. Boordiin filannoo biyyaalessaa naannoon Tigraay filannoo naannicha keessatti gaggeessuudhaaf tumsa gaafate fudhatama dhabsiise. Boordichi weerara koronaa vaayirasiin wal qabatee amma to'atamutti biyyattiin filannoo marsaa ja'affaa kan gaggeessines beekseera. Itoophiyaatti lakkoofsi namoota COVID-19 qabamanii 5,000 caale. Sa'aatii 24 darban keessatti namoonni 186 irratti vaayirasichi argamu ministeerri fayyaa beekseera. Namoonni sadii lubbuun yoo darban lakkoofsi namoota sababii vaayirasichaan du'anis gara 78tti ol guddateera. Finfinneetti namoonni COVID-19 qabaman 37 bayyanachuu. Hospitaala irraan deebi'a. Finfinneetti namoonni COVID-19 qabamanii turan 37 bayyanachuudhaan hospitaalaa ba'ani. Dhukkubsatoonni kooroonaa vaayirasiin qabamanii turan hospitaala ispeeshalaayizidii Qiddus Phexros turanis 37 dhukkubicha irraa bayyanachuudhaan gara mana isaaniitti deebi'aniiru. Miseensonni gurraachi Koongirensii Ameerikaa ibsa irra baasaniin dhimmi hidha haaromsaa irratti Itiyoophiyaa, Sudaaniif Masreen marii karaa nagaan waliigalteerra akka ga'an gaafatan. Mootummaan Ameerikaas ta'ee qaamoleen idil addunyaa kamuu loogiirraa bilisa ta'anii akka socho'an gaafataniiru. Oduun sa'aatii kanaaf qabanne isaan kana turan. Siidaan Haaji Adam Saaddoo godina Baalee magaalaa Gobbaatti ijaaramaa ture xumuramee eebbaaf qophaa'eera. Waan garaa nu baate garaatti deeffannee jechuun icciitii dhoksuun kan beekaman qabsaa Haaji Adam Saaddoo siidaan dhaabbachuufiin nu gammachiiseera jedhu maatiin. Ilmi isaanii barreessaa Musaa Haaji Adam wajjiniin turtii gabaabaa taasiseera. Haaji Adam Saaddoo anaaf abbaadha. Haa ta'u garuu akka ilma Oromootti Haaji Adam anaafis Oromoodha. Wanni isaan kan garaa nu baate garaatti deeffanne jedhan iccitiin qabsoodhaa karaa warra Jeneraal Waaqootii fi karaa Jeneraal Hussein Bunee irraa barreeffame Haajiin amanamaniitiin bakka kana fidanii Baale irraa dhufanii Taaddasaa Birruu argachuudhaaf itti bilbilan. Taaddasaa Birruudhaa manni isaadhaa marfameetiin jira. Waraana mootummaatti keessa jira. Silkiidhaan hoggaa dubbisan bilbilan Haajiin gizee dubbisan warra nageenyaattu Haajirraa fuudhe. Nama Taaddasa matti fakkaatanii makiinaa ishii erginaa eessa jirtannaan bakka kanaa jira uffata akkanaa qabaa jedhanii dhufanii Haajii qabanii eessa geessan. Poolis xaabiyaa amma bakka maakalaayii mirmaraa kana geessan. Haajiin akkuma achi galaniin qaroodhaa hin beekan. Beekna mana fincaanii na seensisaa jedhanii fincaanii seenanii achumatti dookimentii jiru liqimsanii yoggaa isaan gabbaa'an lamuudhaaf sakatta'uudhaaf itti deeman. Maal goote maal harkaa qabdu maal harkaan qabdu waan garaa nu baate garatti deeffadhe yoona eega waan feetan na godhane. Siidaan amma ijaarame kun eessatti kan inni ijaarame? Ijaaramuun isaa immoo maatii isaaniitiif hiika maalii isiniif qaba? Siidaan ijaarame magaalaa Gobbaa keessatti. Magaalaan Gobbaa bakka aanaan Gobbaa bakka dhaloota keenyaati. Magaalaan Gobbaa immoo bakka mana keenyaati. Siidaa kana bakki addabaabaayii kun maqaa Haaji Adamiin waa baafamtu jechaan gaaffiin ka'e sana irratti lubbuun hedduu baddeetiin hin jirti. Eega sani akkuma ta'an ta'anii gaaffiin uummataadhaa deebi'uu waan qabuuf amma ijaaramee jira. Kun ijaaramni waan kanaadhaa akkuma uummata Oromoo hundaa gammachiisu nu gammachiisa. Rabbiin waan namni hin yaadne waqta ofii fedhetti hojjeta jechaadha. Nullee hin yaadne siidaan abbaa keenyarraa hin ijaarama jennee namni biraatis hin yaadne Rabbiin yeroo isaa eeggatee seenaa kana baasee xumura ja'a kanaa irratti hin eebbifamaa jedhameetiin hin eegama. Siidaa bicha qofa eebbisaniitiin hin dhiisuu osoo hin taane galma guddaa namni itti walitti qabamu mana kitaabaa qabu sanis ijaarsisuudhaaf sochii guddaarra jiranii tajaajila nan galatoomfadha. Namni maalirraa barata? Haaji Adam Saaddoo irraa? Haaji Adam Saaddoo irraa wanni baratan waa hedduu. Akka dhugaadhaan uummata ofiitiif dhaabbachuu osoo gamaa gamana hin jenne nama rabbii ofii sodaatu nama haqa namaa dhaafisu haqa ofiitiif ammoo nama dugda duubatti hin deebin haqaaf dhaabbachuu namarra jira mirga ilma namaatiif dhaabbachuu namarra jira. Haaji Adam irraa wanni baratan waan akkanaa kana murannoo uf kennu kana jedhan. Gara qabiyyee itti aanutti ceena. Sababii rakkoo nageenyaatiin godina Qeellam Wallaggaa aanaa Anfilloo irraa lammiileen torbee tokko dura qe'ee isaaniirraa buqqa'anii Gambeellaatti baqatanii turan qe'eetti deebi'anii jedhama bulchiinsi aanichaa. Jiraattonni garuu kanneen hin deebi'in hafan akka jiranii fi kan deebi'anis shororkaa'uudha himatu. Lola lixa Oromiyaatti waraana bilisummaa Oromoo bosonatti hafee fi loltoota mootummaa jidduutti taasifamuun lammiileen nagaan ajjeefamuu fi qe'ee irraa buqqa'uun itti fufee akka jiru himameera. Baqqalaa Toomaa gabaasa dabalataa isinitti himama. Guyyaa Sanbadduraa naannoo sa'aatii tokko irratti waraanni mootummaa naannoo ganda Shebelleerra buufatee jiru achumarraa dhufeetu qe'ee keenya keessatti mandara keessatti dhukaasa banee namoonni sanaan booddee naannoo sanarraa babbaqachuu jalqabne. Kan maaliif baqanne immoo sababni isaa kanaan dura sababa waraana bilisummaa Oromootu naannoo keessa socho'aa jedhamee naannoo sana keessatti namni du'eera. Kanumaaf gaafa isaan argine dhukaasa dhageenyu baqanne. Inni waan mucaa baatee inni kaan daakkoo baatee inni kaan re'ee oofatee gara Gambeellaatti yaanee baqannee deemne. Kan dhageessan kun jiraattota godina Qeellam Wallaggaa aanaa Anfilloo ganda Shabal lakkoofsaan 300 ol ta'an sababa walitti bu'iinsa naannoo isaanii tureen torbee sanbata darbee Waxabajjii 13 bara 2020 qeerraa buqqaanii gara naannoo Gambeellaa baqatan keessaa tokko. Guyyaa sana ganda Shabalitti namoonni 5 loltoota mootummaan ajjeefamuu himu jiraataan kun. Namni 5 kan du'e uummata keenya keessaa du'an kan mana waldaa kiristaanaa keessaa gadi waamamee abbaa fi ilmi walirratti du'anii ilma si biraa ajjeesna jedhanii jennaan ilma koo qofa hin ajjeesinaa, ilma koo ajjeestu taanaan duukaana buusaa jennaan fagoodhaaf hinnaa jedhanii irratti ajjeesanii tasi. Sheekillee kan Ibraahim Hasan jedhamu sheekiin tokkollee du'eera. Namoonni sababa kanaan qeerraa buqqaanii gara Gaambeellaatti baqatan kunneen guyyoota 7f egaachi turanii booda sanbata darbe Waxabajjii 20 bara 2020 mootummaan isaan keessaa namoota 170 konkolaataa 6 gara qeetti deebise. Waltajjii nu teessisanii eenyutu isin buqqaasee jedhanii nu gaafatanii kan nu buqqaase waraana mootummaati. Waraana keessantu nu buqqaasee uummata keenya ajjeesee kanaafitu buqqaasee dhufne jedhanii isaan immoo haaluma garaagaraatiin nu goomsanii ilas filannoon hin jiru galuu qabdu yeroo galtanitti dhufnee isin hin dhokaasnu manaan baqatinaa waraana bilisummaa Oromoon gargaarinaa maal maal jedhanii kaasanii isa booddee guyyaa 7ffaatti sanbata duraa gara ganda Shaballiitti nu deebisanii waan isaan nuun jedhan waraanni dhufu nagaadhaan jiraatti nuun jedhanii har'a garuu kunoo lafa boqqolloon hidhaa'een sittaasaa jira waraanni deebi'ee dhufe uummata mallee shororkaa jira jechuudha. Jiraattonni kunneen guyyaa 7 Gambeella turanitti Oromoota achi jiraatan akkasumas dhaabbata fannoo diimaan gargaaramaa akka turan himu. Haa ta'u malee ammallee namoonni hedduun gara qeetti hin deebi'in jiru. Gariin humnoota mootummaan barbaadamaa waan jiraniif dhokatanii akka jiran kaan ammoo ammallee sodaa waan qabaniif gara qe'ee deebi'uu akka hin barbaanne dubbatu. Kanneen achitti hafan gargaarsa feenas jedhu. Jiraattonni kana haa jedhan malee itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenya aanaa Anfilloo obbo Geetaahun Shaambii namoonni baqatan hunduu qe'ee isaaniitti deebi'aniiru jedhani. Lakki kana isaan hin qabnu hundaa jiru iddoo isaanii buufatanii jiran sana kaasnee qe'ee isaaniitti deebi'anii jiru. Qe'ee isaaniitti qonna isaanii eegalatanii jiru. Hojii isaanii daldala isaanii eegalanii jiru. Akka obbo Geetaahun jedhanitti jiraattonni buqqaan kunneen loltoota mootummaa osoo hin taane warra shaneetu qe'eerraa nu buqqise jechuunis dhugaa bahaniiru. Qabatamaatti qaama mootummaan nu buqqisee jechaan jiru. Inni mootummaan tarkaanfii fudhateen kanarraa kaasee buqqaanee jechaas hin jiru. Kan nu buqqisee shaneedha jechaa jira. Sodaannaa kan nu ajjeese ifatti kan ajjeesaa jiru shaneedhaas jedhee kaasee jira bara. Walitti bu'iinsa hidhattoota bosona jiranii fi loltoota mootummaa jidduutti irra deddeebiin naannichatti uumamuun lammiileen nagaa gidiraaf erga saaxilamanii bubbulaniiru. Ajjeechaaf dararaa raawwatamu kanaaf jiraattonni qaamolee lamaanuu himatu. Jiraataan tokko rakkoo humna waraana mootummaan isaanirra gahaa ture akkasiin hima. Midhaan baay'ee bittee baatee galuu hin dandeessu qabanii waraana bilisummaa Oromoo shaneedhaaf geessita jedhu. Uffata bittee hin deemtu, kophee bitattee hin deemtu, laastikii godoorra buufattu bitattee hin deemtu. Amma otoo sitti dhufe mana kee fuulduratti wayii si gaafata. Ati shanee argiteettaa, shanee gargaaraa jirtaa, maaliidha siin jedhanii si gaafatu. Nagarree kaleessa darbannooti jettee yoo sammuunsaa ajaje si ajjeesa, sammuunsaa yoo qabanii rukutti jedhe isuma godha, yoo qabee deeme immoo qabee deema. Haaluma wal fakkaatuun hidhattoota bosona jiraniinis ajjeechaaf dararaan hamaan uummatarra gahaa jiraachuu odeeffanneerra. Namni maqaan isaanii akka dhahamu hin feene kun rakkoo gama lamaaniinuu uummatarra gahaa jedhan akkasiin dubbatu. Loltootuma lamaan gidduutti namoonni rakkina gurguddaan irra ga'e warri caakkaa jiranis information laattanii jedhanii baay'ee isaan hin miidhu. Yoo gara mootummaa dhufanis isin achi dhuftan jedhanii isaan hin miidhu. Dhii Wallagga akkuma jirutti warra kaan harkaa mattaawoqiyaa fudhanii ciranii gatuu warri caakkaa jiranis immoo amma dhugaa isaatti himuudhaaf jaarsoliin mattaa isaa hin jiru. Shunkurtii dhaabbachuudhaa fi birrii 1000 kaffalu warra caakkaatis. Achi adeemi immoo yeroo galfatanii walakkaatti qooduuf. Karaa makalaakaa mannaa fudhatte waan tokko dhiifaman godhuuf laakunii caakkaa dhufe naan xiisii waa rukutuudha. Uummati waa lama gidduutti siqaayee argaa jira. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya guutuu karaa marsariitii keenya akkasumas toora feesbuukii irraa kan argachuu dandeessanii dogoggora teeknikaa har'a nu mudateef nuuf galchaa jennaa waan nu hordoftaniif galata guddaa qabdu.